GGT ማለት ገመቹ ጎንፋ ግሬን ትሬድ ወይም ደግሞ ገመቹ ጎንፋ የእህል ንግድ ስራ ማለት ነው። ድርጅታችን የተቋቋመው ከዛሬ 5 ዓመት በፊት ነው። ሲጀመር ወደ በትንሽ ሰራተኞች ከ5 ባልበለጡ ሰራተኞች ነው የተጀመረው። በአሁኑ ሰዓት ከ220 ሰራተኛ በላይ አለን ማለት ነው። ድርጅቱ የተቋቋመው በሀገሪቷ ውስጥ ያለውን የገብስ የቢራ ገብስ ፍላጎት በማጥናትና በዛ ላይ ብንሰራ ውጤታማ እንሆናለን ብለን አስበን ስለነበረ ያንን አላማ በማድረግ ነው የተቋቋመው እና በገብሱ ላይ ለመስራት ማለት ነው። ያሉት ሰራተኞች በጊዜያዊነት የሚሰሩ ከ200 አካባቢ ሰራተኞች ናቸው። ቋሚ ሰራተኛ ወደ 20 አለን። እነኚህ ደግሞ በአማካይ በስራቸው ከ3 እስከ 4 ቤተሰብ እንኳን ቢኖራቸው ወይ ደግሞ የዛ ቤተሰብ አባል የዛን ያህል ቢሆን ቁጥሩ ከ600 በላይ የሆነ ህብረተሰብ በድርጅት አሰራራችን የቢራ ገብስ የምታገኘው ከገበሬዎች ስለሆነ እኛም ደግሞ የዚሁ የገበሬ ቤተሰብ ነን፣ ከዛው ነው የተወለድነው። ቢራ ገብስን ከአመራረቱ ጀምሮ ከታች ጀምሮ ከገበሬ ጋር እንሰራለን። ከገበሬ ጋር የምንሰራው ደግሞ በተለያየ ሁኔታ ነው። ገበሬዎችን የዘር አገልግሎት በመስጠት ሌላ አይነት ድጋፎችን ለገበሬዎቹ በመስጠት ገበሬዎቹ ምርቱን በጥራት እንዲያመርቱ በማድረግ ወደኛ እንዲያመጡ አድርገን ድጋፍ አድርገን የዘር የመድኃኒት የተለያዩ ነገሮችን ድጋፍ ካደረግን በኋላ ገበሬዎቹ ለኛ እንዲሸጡ እናደርጋለን። በተጨማሪ የገበሬ ልጆችን ደግሞ እንረዳለን። ወደ ትምህርት ቤት መሄድ የሚገባቸውን ድርጅቱ በሚችለው መጠን እንረዳለን። ይሄን በማድረግ ገበሬዎቹ ምርታቸውን ለኛ እንዲሸጡ እናደርጋለን። ለገበሬም ደግሞ የኛ ድርጅት በአካባቢው ላይም interview ማን ነው ቢጠየቅ ገበሬዎቹ ራሳቸው የሚመሰክሩት ነው። Ani maqaan kiyya Girmaa Kabbadaatiin jedhama. Jiraataa ganda Daawaa Bursaa aanaa Leemu Bilbiloo Arsii zoonii Arsiitti Oromiyaadha. Ani ganda kana keessatti qonnaan bulaadha. Qonnaan bulaa moodeelaa tayin oomishu ani garbuu biqilaati. Kana garbuu biqilaa yoon inni oomishu dursa sanyii filatamaa sadarkaan isaa eegameen oomisha isa baay'iseetiin qonnaan bulaa naannoo kanaatiif raabsa. Ergan qonnaan bulaa naannoo kanaatiif raabse immoo sanyii raabseef kana deebi'eetiin qonnaan bulaa kana immoo gurmeechee akka gabaa dhiyaatu taasisan. Kanumarraa ka'eetiin gabaa suquurran tan ka'e Gammachuu Gonfaa kan jedhamu daldalaa cimaadha. Aanaa kana keessatti daldalaa beekamaa waan ta'eef isaa walitti dhufne gabaa suquurratti midhaan akkanaa hin qabnaa wajjin hojjannaa warshaadhaaf waan dhiyeessitaniif kan jennu obbo Gammachuu wajjin walii galtee uumne. Haaluma kanaanin erga waggaa 5 irraa kaasee haga guyyaa har'aatitti waliin hojjechuudhaan qonnaan bulaa kana hirmaachisee midhaan biqilaa ta'uu kana qonnaan bulaa kanarraa walii galtee goonetoo dhiyeechuudhaan Gammachuu Gonfaatiif dhiyeechina. እኛ ከገበሬ ከቦታው ላይ እንገዛለን። ጥራቱን ለመጠበቅ እዛ አካባቢ ላይ እናከማቻለን። ከዛ ደግሞ የምናበጥርበት ቦታ አለን፣ ማሽን አለን። ማሽኑ ላይ አንጥተን ገብሱን እናበጥራለን፣ ፓክ እናደርጋለን። ከዛ በኋላ ንጽህናውን በጠበቀ ሁኔታ ወደሚፈለገው ድርጅት እናጓጉዛለን ማለት ነው። ስንጀምር በአነስተኛ ገንዘብ ነው። ከ3 ሚሊዮን ባልበለጠ ገንዘብ መነሻ ነው የጀመርነው። አሁን ድርጅታችን ከዚህ ከቢራ ገብስ ከምናቀርበው ውጪ ሌላ የስንዴ ዱቄት ማምረቻ ፋብሪካ አለን። የዚህም ፋብሪካ የሁለቱም ካፒታል ሲደመር ከ100 ሚሊዮን በላይ የሚሆን ቋሚ ንብረትና ተንቀሳቃሽ ንብረት አለን ማለት ነው። Wanti na fayyadame waan xiqqaa miti. Dursa sadarkaan kiyya yoon qonna bichaa irratti hirmaadhu ofii qarqaaruu hin dandeenye, maatii kiyyas barsiisuu hin dandeenye. Yeroo ammaa immoo ergan isaa walitti dhufee hojii kana isa qarqaaree qonna kiyyas qotaatiin deebi'ee hojii kanas isa qarqaaree wajjin hojjedha. Amma baay'een an duraan irra jijjiirama guddaan agarsiise, maatii kiyya haala fooyya'aan barsiifachaa jira. Kana bichaa miti, immoo yeroo ammaa baadiyyaa irraa magaalatti akkan siquuf mana sadarkaan isaa eeggate kaarii meetira 400 irratti akkan ijaarradhuuf qarqaarsa hunda naa godheetoo mana ijaarrachaa jira. Kana bichaas miti, ammas namni guddina gara biraatitti siquuf barbaachisaa waan ta'eef ammas haala naa mijeechee gara Adaamaattis akkasumatti waan tokko naaf godhuudhaaf dubbannee jirra. ይህንን ስራ ከጀመርን ወዲህ ያው ቋሚ ንብረቶች አሉን። አንደኛ ይህንን ስራ የምንሰራበት ቦታ አለን። ይሄ ቦታ ማሽን የተከልንበት ቦታ አለ። ማሽኑ እዛ ውስጥ ተተክሏል። ሌሎች ደግሞ ንብረቶች የትራንስፖርት አገልግሎት የምንሰጥባቸው ከትልልቅ እስከ ትንንሽ ከ400 ኩንታል ከሚጭኑ እስከ 50 ኩንታል እስከሚጭኑ መኪኖች አሉን። በእነኚህ መኪኖች ነው ምን የትራንስፖርት አገልግሎት ለድርጅቱ እንሰጣለን። ስቶር አለን። የስቶር አገልግሎት ለድርጅቱ እንሰጣለን። ለዛም ይከፈለናል። በተጨማሪ ደግሞ የኛ ድርጅት ተጨማሪም ሌላ በምግብ በፉድ ኮምፕሌክስ የዱቄት ፋብሪካ ላይ ስለምሰራ አንድ ዱቄት ፋብሪካ አለ። እሱም ሌላ ስራ ይሰራል። በሱም ደግሞ ከገበሬዎች ጋር ግንኙነት እናደርጋለን ስንዴ በመግዛት ማለት ነው። Gammachuu Gonfaa namicha mootii tanamma qarqaaraa jiru bittaa garbuu biqilaa kana keessatti sarraatanyaan as Boqojjii bichaa irratti aanaalee Bilbiloo keessatti tan jiru sarraatanyaan hojjetaan dhaabataa jechuudha. Tan bara baraan isa wajjin hojjetu as bichaatti Adaamaa doon ta'in sarraatanyaa 20 ol tan qarqaaratoo jiru. Ani bittaa irratti yoon hin hojjedhu qonnaan bulaa wajjin qindaa'ee midhaan kana achitti isaa dhiyeechaa hooniin bittaa irratti hojjedhu, namoonni immoo narraan aananii too achi mana kuusaa san keessatti hojjetu nama baay'eedha. Kana bichaas mootii makiinaa hedduu qaba. Makiinaa kana irratti illee nama lama lama konkolaachisaa fi qarqaaraan waan jiraniif walumaa galaan hojii bichaa irratti nama 20 oliif hojii dhaabataa banee fi qarqaaraa jira. Sarraatanyoonni hojjettoonni sunis yeroo ammaa tan of lawwaxan, maaliif dursa baadiyaa keessatti waan turaniif amma magaalaa galanii bootaa mana jireenyaa bitatanii, bootaa mana jireenyaa isa irrattis immoo yeroo ammaa mana ijaarratanii mana kiraarraa of danda'anii too jiruu isaanii warra fooyyeffachaa too jiru. Akkuma nama dursa ibsetti anis kinoo baadiyaa irraa magaalaatti guddachuu qabda jedhee akkuma mana na kaarimeetira 400 irratti mana na ijaarsisaa too jiru kana sarraatanyoota hojjettoota kaaniifis qarqaarsa godhee odootan hojjetan kana bichaan ta'in ofii isaatii qarqaarsa godhee fi baay'ee qarqaaratoo jira. Deeggarsa kanan jedhamne godhaafii jira. የሚቀጥለው ራዕያችን ድርጅታችንን አሁን የምንሰራውን ስራ ጥራቱን በማሳደግ፣ ገበሬዎቻችን ላይም በመስራት፣ የቢራ ገብስ ፍላጎት በከፍተኛ ሁኔታ በሀገሪቷ ላይ መኖሩ ስለምናውቅ እና ደግሞ ብዙ ይህንን ስራ ከኛ ጋር ለመስራት የጠየቁን ድርጅቶች ስላሉ ከነሱ ጋር እነሱን በመጨመር፣ የተወሰኑትን ድርጅቶች በመጨመር ከዚህን ስራ ለመስራት ወደፊት ማለት ነው። አላማችን ይሄ ነው፣ ራዕያችን።